Irraa eegaluu qabna. Nuutu duratti deemaa jiraa mire. Kanaaf dura wanni keessaa barataa diinirraa wanni eegamu tokko waan qare hadiisa san hojii irratti argamsiisuun nurraa eegama. Sahaabonni warra isin dura dabran, Rabbiin irraa haa jaalatu, hogguu aayata tokko baratan hanga taxbii goonu, hojiirra oolchinu, aayata biraatiin dabarruu jedhan. Ma'anaa isaa barree, hojii isaa barree, hanga hojiitti oolchinutti jedhan. Kanaaf irra guddaa amalaa dhabame. Ilmiin ni jirti, warri barsiisuu hedduudha, kan baratus hedduudha. Irra guddaa amala itti hojjechuu yookiin hojiirra oolchuu kanaatu baay'inaan hin jirre. Hojiirra oolchuu kana immoo wallaalaa irraa dura eegaluu hin qabdu. Sirraa eegalti, si mataa keetirraa. Ati ka barate kanarraatu asirraa eegalamuu qabdi. Sii duratti hojjechuu qaba. Nu kanaa duratti hojjechuu qaba. Nuun namaaf fakkeenya ta'uu qabaa jechuudha. Fakkeenya warra silaa barsiifsan illee hojiinis, haala amalaanis, waa hundaanuu nutu haala amala waa hundaanuu namaaf fakkeenya ta'uu qaba. Sheekh keenyatti illee dubbii gubbaa, muftii keenya gubbaan jira, dubbiin dheeressu. Sheekni keenya muftii aalima guddaadha. Muftii akka biyyaatti qabnu ni'imaa guddaadha. Isa bira ilmi barachuun keessan ni'imaa guddaadha. Keessaa sheekni ittiin beekamu waa'ee aqiidaa fa'aa namni haga isaa beeku biyya kana keessa hin jiru. Bakki itti namni biyya adda addaa keessatti firqa adda addaa faca'ee waan adda addaatti ittiin dhoohu sababa aqiidaa wallaaluudhaati. Yoo aqiidaa sirriitti sheekarraa baratan, balaan adda addaa hin seenuu hin dandeessu, dhukkubni adda addaa hin seenuu hin danda'u, waan akkanaa kanaa. Gajjaa karaa qixa sirriitiin ammaayis hojiirra oolcha, hawaasallee barsiisa. Maaliif sheeyni waan kanaan wanta qaba. Nu haa dheerisu, nu keessatti Rabbi haa bulchu. Hayyummaa isaa kan kanaa Rabbi uummata hundaafuu Rabbi haa kennu. Isin hundaa'uu warra isa caalu Rabbi isin haa godhu. Abbaan ilmoota isii caaltu jaalata jedhame. Akkasii bara sheeyni darasaan isaa ta'e isa bira kutte ni fedha malee ittiin hin hafu. Isin hundaa nama aalima akka isaanii Rabbi nu haa godhu. Warra akka Sheekh Ahmad Watan Rabbi nu haa taasisu. Wanni guddaan ani isinii dhaamu ilmii tana itti hojjechuu. Waan barattan keessatti ikhlaasa qabaachuu. Riyaa fi summaa irraa fagaachuu. Nama ittiin dhaadachuu irraa fagaachuu. Atis yoo akkasii qalbii akkasiitiin kan barattu taate, Rabbiin ilmii kee barakaa sitti godhee aalima biyya barsiisu taata, hawaasni irraa fayyadamu taata. Kanaaf niyyaa keenya haa bareeffannu, ikhlaasaan waan barannu haa barannu, Rabbiif jecha baratu, Rabbii jecha barsiisu, Rabbii jecha waan dalinu dalaguu Rabbi nu haa laaffisuun isin hin jaa. Muuxannaa takka takka anis saniin biyya biraa irraa fideniin jiraayee, muuxannaa takka takka waan akkasii muuxannaa wal jijjiirree biyya kana badii adda addaa, bidaa adda addaa, shirkii adda addaa irraa inshallah ni dhabamsiifna. Wallaala hawaasa keenya keessaa ni baafna. Wanni guddaan dhufee ammoo warraan tanaanii sheekarraa du'aa'ii fudhachuudha. Osoo hin gattaa'in qaraa siifne duratti sheeyni tuftii nutti dhufee sheekarraa du'aa'ii fudhachuu dhufne, isinillee du'aa'ii nutti as tuftaniiti akkasitti inshallah biyya kana waliin jijjiirama finna, waliin fuulduratti oofna, waan jiru jabeessaadha, taanqatte immoo taanqatte itti guuttachaadha, biyya kana barsiifne fuulduratti ceensifnaan isiniin jaa. Eh? Moota nama maatii miti. Sagaleen teessan hin dabartu tanaan malee. Kana godhaniitu Ija ibse. Harkatti hin qabattanii. Sagalee nama guddaa Akka taate. isin hin cinqine laala. Jejuun qabdu, jejuun qabdu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim naa gattaa. Laki laki gattaa. Hamma hamma haya afi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي أصحابه أجمعين. لاتي مالينجا لاتي مالينجا دوبا وننجو إن شاء الله. إيه شيخنا keenya kuni Sheekh Muhammad Tawfiq kan jedhamu barataa dhalataa biyya teenyaati. Barataa ammaas ulamaa teenya irratti barate. Inshaa Allah duuba akkasii wajji kaanii biyya ambaa deemanii hattaa biyya Masrii hamma geenit deeman. Yoggaanii fi deeman yaanni isaanii diin dhiisaniitiimi, diin isaaniitiis fudhataadha, ammoo waan biraa barbaadaa deeman. Akka yaanni namni biyya isaatii deemu deemutti deeman. Wama'a dhaalika, akkasii waliini muraada isaanii ka deemaniif san ni beeyna gaa, nama biyyaa deemu waan deemuuf ni beeyna. Muraada isaanii rejjetanii, dantaa dhabanii, biyya tiyyaan fayyada jedhanii, ummata kiyyaan fayyada jedhanii, duniyaa dhiisanii diini deebi'an jechuu bara. Duniyaa silaa namuu niyyaan duniyaanuma qaba. Waan silaa biyyaa bahaniif amantii dhiisanii bahanii edoon ta'in, amantiis fudhatanii wahi waa barbaanna jechaa deemanii abadan waan sanirraa deebi'uun wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu. Man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allaahu khayran minhu jedhan. Waan manaa bahaniif dhiisanii Rabbii jecha biyya fayyannaa oggunuu as deebi'an waan ajaa'ibaatii Rabbal aalamiin. Waan irra guddoo Rabbi bakka haa kaayu. Rabbi ciwada innummaa nuu haa tahuuf. Duniyaa daran Rabbi haa kannuuf. Akkasuma immoo Shee Anas keenya kunis laalan xiqqaa immoo keessaan gudda'a. Wanni yaada kana doora kana warri taphate isa faarraa tokkoffaadha. Akkasitti duuba yaada kana bakkaan gayanii waan hoggaa dureedhaa nu harkaa baafachuu gee nu harka xirii as deebisanii warra waa jabeeyfatus Rabbi nu haa godhu. Sheekhaa sheekha biyya jabeeyfatu Rabbi haa godhu. Biyyaas biyya sheekha jabeeyfattu Rabbi haa godhu. Yoggaaniifin dheengadda arku ummata laangee lakki maali haroon sun haroo yaabataa ummata haroo yaabataa hoggaaniifin arke haroo haraa. Isinis haruma hara yaabataan nan fakkaata. Harti diin isaanitti haa taatu. Sheekni immoo hara diinitti diiniin deebi'e isaas hara diin Rabbi nu haa godhu. Hara diin Rabbi nu haa godhu. Shari'aan sadii jedhanii tafsiiraa fi fiqii fi hadiisa jedhanii shari'aa ilma shari'aas Rabbi haa kennuuf. Ilma riyaadiyyaan ilmii 14 jedhanii afranis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma adabiyyaan ilmii 10 fannii 10 jedhanii kurna sanis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma aqliyyaan ta achi duubaati jedhanii hamma siin beekan jedhanii hunditti haa taatu. Xiqqaa keessaan bal'aa Rabbi nu haa godhu. Duniyaa jibbee as deebi'e sun armatti isaa haa barbaadu. Duniyaa diin qabdu. Diin duniyaa qabu. Ka umriitti qabu. Duniyaa ijaa gurra hin qabne. Ta miila deemtuun hin qabne. Ta isuma bira teessu. 70 amataatti. Hamma hamma siin beeynetti. Hortee isaa bira ta teessu. Isaa fi anasis gargar hin hafan. Akkasuma jaalallee wajji yaa'aniisi. Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Biyya teenya yoo taate wallaahi biiti teenya Madiinaa Rasuulaa fakkaatti. Biiti teenya biyya ajaa'ibaati. Akka jee namni tokko aqrabul mushrikiina ilal islaami mushrika Oromoo jedhe. Mushrika irraa ka amantitti irra dhihaatu yoo laalan ummata Oromoo irraa kan kiristaanaati jedhe. Amma ummanni keenya kuni yoonii fi ummata addunyaatiin wal cinaa kaayan. Ummata Arabaa laal loqonni ummata Oromoo kun inuma loqonni Oromoo kun amma oggu kitaaba fassaran akkuma kitaabni Arabaa kun jiru akkasuma afaan isaanii jedhan. Afaanin walit dhiyaatan, surritti walit dhiyaatan, qalbin walit dhiyaatan, murannan walit dhiyaatan, ejjennon walit dhiyaatan, nama gammachiisan. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Diin eessatti tokkoffaa yoo jedhan Itoophiyaa. Itoophiyaa irraa eessatti tokkoffaa yoo jedhan Oromiyaa. Oromiyaa irraa eessatti tokkoffaa yoo jedhan Harargee Bahaa Seennaati. Allahu Akbar. Muftii ummata gurguddaa diin edoo badee deebisuu keessa jira insha Allah. Rabbi haa umrii haa dheereysu. Akka shee amma kana faa. Laa naziira lahu. Laa naziira lahu. Walaa musaawiya lahu. Xawwala Allahu umrahu. Kayfa shaa'a. Bimaa shaa'a. Min eyna shaa'a. Akkuma fedhan Rabbi haa dheereysu. Akkasit duuba insha Allah ziyaaraa keenya dhufanii maashaa Allah. Ja'alahumullahu Rabbi isaan haa godhu. Mimman taquulu lahumul malaa'ika xibtum wa xaaba mamshaakum wa tabawwa'tum min aljanna. Manzila. Namni obboleessa laaluu deemu maleykaan akka jettu limalaa'ikatin aakhara eeysan yaatan akka je'aniin, duuba lisaanul haaliin isaanii bakka kanaa deemna, obboleessa keenya tokko laaluu deemna, hal lakum min ni'matin tarubbuunaha, hal lakum min ni'matin, ni'maan guddisuu barbaaddan, ni'maa irra tottoyyatan, waan irra laallattan, dantaa biraa qabdan ni qabdanii oggu jedhaniin, laa, obbolummaa malee hin qabnu jedhaniin. Wataquulu, malaayikaan ni gammaddii, maal jetti? Xibtum waxaaba mamshaakum watabawwa'atum min aljannati manzilaa jettiin. Rabbi warra akkas jedhaniin isin haa godhu. Warra malaayikaan eebbifteef isin haa godhu. Warra malaayikaan du'aayii gooteef isin haa godhu. Warra malaayikaan duraa booda deemtu isin haa godhu. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Wanni diin jedhan isinii haa ta'u. Wanni duniyaa jedhan isinii haa taatu. Muraanni keessan bakka haa gayu. Ejjannoon teessan bakka haa gayu. Ejjannoon teessan bakka haa gayu. Warra dura deemu. Warra biyyaa yaadu. Kayfii fi yaadu. Rabbi nu haa godhu. Ammaas wani niin jechuu deemu, taniin hin irraanfanne, taniin biraan deemne, mootummaa nagaya kana fidde. Nagaya Rabbii qaba. Duniyaa, mootummaa diin, mootummaa duniyaa, mootummaa sabaa sablammootaa ija hamaa Rabbi irraa haa qabu, haasida Rabbi irraa haa qabu, aduwwii Rabbi irraa haa qabu, aduwwii sii ammoo dhaabbattu muka haa godhu, teessullee dhagaa haa godhu, ciiftummoo meeytaa haa godhu. Aamiina, aamiin. Isin warra ziyaaraa dhufe kun, maasha Allah, Sheekh Ahmad Tawfiq, maasha Allah. Oom Sheekh Muhammad Tawfiq. Wifaaqa gixmii Rabbi haa kennuuf. Muwaafaqaa Rabbi haa kennuuf. Muwaafaqaa namaa. Rabbi wajji wal gaxxamuu. Nabi wajji wal gaxxamuu. Shari'aa wajji wal gaxxamuu. Makhluuqaa wajji wal gaxxamuu. Rabbi haa kennuuf. Rabbi duratti haa deemsisu. Yaanni isaa bakka haa gayu. Muraanni isaa bakka haa gayu. Akkasuma Anas Muhammadiis akkuma Anasii Rabbi godhetti, Anas du'aa'ii nabii qaba. Du'aa'ii hodduu qeebalameefi ilmaaniiniis, duniyaadhaaniis, diiniiniis, umriidhaaniis waan Anas guddaan qabu. Anas xiqqaa Rabbi haa kennuuf. Saahibban keessanoo ha wajji dhuftan kana Rabbi haa gammachiisu. Rabbi haa toluuf. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Ilmaan kiyya kana hoo bakkaan haa gayu. Ijoollee har'aa dhiira bare geree Rabbi haa godhu. Warra diini dalagu Rabbi isin haa godhu. Rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Ijoollee har'aa dhiira bare geree, ulamaa bare geree Rabbi isin haa godhu. Kabiira Rabbi isin hin godhin. Kabee Rabbi isin hin godhin. Ulamaa gurguddoo ta bakka geeysu, ta haadha abbaa fayyaddu, ta biyya fayyaddu Rabbi isin haa godhu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Ri'aa'a sheekni jee, haana arkanii sheekni jee, haana dhagayanii jee. Rabbi nurraa haa qabu. Aamiina, aamiin. Aamiina, aamiin. Aamiina, aamiin. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Isin hundi du'aayii gootan, hayyee sheekhaan hangafnee maraban. Hoo. Tanaa so. Haya. Kanarraa guurradhaa. Haya. Marhaban. Aamin qaceelloo ji'a isin. Harkuma qabadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeyni keenya du'aa'ii nan bifne, yoo anaa hafee taate malee dubbiin hin hafne, du'aa'iin hin hafne. Du'aa'ii sheeka keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii sheeka keenya kadhate Rabbi nu haa qeebalu. Ta sheeyni keenya maqaan dheenillee Rabbi nu haa kanu. Hamtuu hundi jala Rabbi nagi nu haa baasu. Tan nuti beeynu fi tan beeyni jala argee nu haa baasu. Milkii ganda lachuu Rabbi nu haa milkeessu. Diinii diinagdeen ol nu haa fuudhu. Diinii diinii Rabbi nu haa mul'isu. Bakka hundatti warra kheyrii mul'atu nu haa godhu. Warra kheyrii keessa fakkeenya namaa ta'u Rabbi nu haa taasisu. Urjii duniyaa kanaa Rabbi nu haa godhu. Nama fakkeenya keessa kheyrii keessa nama ilaalatu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keessa tokko tokkotti Rabbi akka isaan haa godhu. Namni zamana kana duniyaan malee hin tolu, duniyaa halaan Rabbi isin haa kanu. Rizqii bal'oo Rabbi isin haa kanu. Ni'mal maalu saalih rajuli saalih jedhanii, qabeenyi gaariin nama gaarii bira yoo ta'e, nama akka keessanii kana, nama gaarii, nama quraana qabu kana, nama akka keessanii kun yoo harkaa qabaate, haqa Rabbii beeka, haqa miskiinaa keessaa beeka, masjiida faan jaara, isin bira Rabbi haa guutu. Isin hunda tujjaara Rabbi isin haa godhu. Isin hunda Rabbi isin haa duroomsu. Qabeenya halaa Rabbi isin haa duroomsu. Warra haqa Rabbii keessa beeku isin haa godhu. Ilmiin isin haa duroomsu. Qabeenyaan isin haa duroomsu. Warra akkasii waa hundaan fakkeenya Rabbi isin haa godhu. Warra namatti haajamu Rabbi isin hin godhin. Warra harka namni lamatu isin hin godhin. Harka keessan harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Harka keenya hunda harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Rabbiin ni danda'a, waan kheyrii gabroota isaatiin fedhe hunda Rabbi nu haa baasu. Hamtuu gabroota isaa hunda jalaa baasu, hunda jalaa nu haa baasu. Waa hunda Rabbi waan gartee ilma namaa hunda haajaa adda addaa itti jira. Rakkoo adda addaa harkaa qaba. Namuu gartee haajaa Rabbumaa beeka, isin haa baasu. Rakkoo isin jirtu hundi Rabbi isin haa furu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka beelee Rabbi beela nu haa baasu. Ka gartee duba fuudhee baadhullee Rabbi haa fuuyisu. Shabaaba dargaggoota kanan baanu gaama xiqqoo shogguu qaraatii fixxan fuutanii. Akkasi gaafa keessanitti isin ijaartee raaziyaa Rabbi isin haa kanu. Ilmaan gaggaarii Rabbi isin haa kanu. Ogguma majlisa jiran kadhatanii beekaa sanis firraa. Gaafa majlisa jiran kana firraa kadhatan, yaa Rabbi gaafa san raaziyaan qabii torba hojjetu san. Takkasii Rabbi isin haa kanu. Ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Rizqii ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Ilmoo Rabbi isin fatanin. Ilmaan Rabbi ilmaan isin Rabbi isin hin jallisin. Yaa raafatinaan hamtuun takka ilmaan nama jallisuudha jedhanii. Ilmaan haqii Rabbi isin irraa qabu. Isinii Rabbi ilmaan haqii Rabbi isin hin godhin. Gaafa as isin fidee waa haqii isin hin goone beeka. Ammoo ofirra beekuu qabdanii. Ilmaan keessan illee akkasii Rabbi isin haa godhu. Ijoollee haadha abbatti haqqottee warra diriirsu Rabbi isin haa godhu. Sanuu warra gartee sirreessu Rabbi isin haa godhu. Kheyrii nuti barbaannee mita, Rabbiin nu kheyrii ta'uu siinuu beeku hundi Rabbi nu haa kanu. Waan jennu hin beeknu, du'aa ishee keenyaatti Rabbi nu haa qeebalu. Akkasii gaa'ee asuma dhaabnaa, waan hafe sheeni keenya kun hatti guutu warra miidiyaati, isaani warra miidiyaa kun biratti xiqqoo ishee dubbiin nama harkaa wanneetti. Akkas, salaamu alaikum. Sheekuma isin irraa akka tokko godhe. Irra deebine, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sheeyni keenya Sheey Musaa numaan hambifne, du'aayiis akka ajaa'ibaan nuu godhanii, dhaamsallee nuu dhaamanii, sheekatti illee biyyatti illee du'aayi nuu godhanii jiranii, isiniifillee nuufillee numa tokkollee fuun hambifne, du'aayi nuu godhanii jiran, nageenya biyyaatti illee du'aayi nuu godhanii jiranii. Rabbi jazaa kafaluu fi ulamaan teenya duris isaan nageenya biyyaa numa kadhatan, arrallee numa kadhatan, du'aa'uma isaanii tan afaan nagee harkannee jiraachuu jirraan baana, ka dhiirti meeqa nu gaarrinfattu sii galtee akkasii. Rabbi du'aa isaanii nu haa qeebalu. Bismillaahi, du'aa isaanii Rabbi nu haa qeebalu. Tanuma isaanii tana yoo nuu qeebalanii gaa, Rabbi tasaanii tan nu haa qeebalu. Tashee Mahammad irratti dabalanii Rabbi nu haa qeebalu. Isin hunda milkiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu. Sinqiin bakka tanaa Rabbi isin haa galchu. Warra sheekha caalee bakka tanaa deemu Rabbi isin haa godhu. Warra sheekha dhaaluumi warra caalu Rabbi isin haa godhu. Ilmii ittiin isaanirra caaltan Rabbi isin haa badhaasu. Abbaan yoo ilmoon isaa isa caalte ni gammada. Sheenillee yoo isaan caaltan isinirraa gammadanii, nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Bismillaahi, nama isaan caalu Rabbi isin haa godhu. Nama gaafii takka irraa meeqa galtuuf Rabbi isin haa godhu. Nama takka yoo itti himan kumni galtuuf Rabbi isin haa godhu. Isin hunda faxina Rabbi isin haa godhu. Sammuu teessan, aqlii teessan Rabbi isin haa bal'isu. Warra nimooriin isaanii hin guutamne Rabbi isin haa godhu. Nimoorii gurguddoo hin guutamne Rabbi isin haa kennu. Warra diinii duniyaanillee faayame Rabbi isin haa godhu. Isin hin bilcheessinii, bilchoo Rabbi isin haa nyaachisu. Yeroo hiriyaan teessan dalagattee waa walirra kaayyattee bulti jaarranna mana jaarrannatutti, isin diin Rabbii ijaaru jirtan, diin Rabbii jalatti haftanii jirtanii, Rabbi san isin duuba isin haa dalagu. Ta silaa namni jala hafe san Rabbi isin irraa haa tolchu. Bismillah, isan Rabbi irraa gad isin haa fixu. Addunyaan akkuma ja'amu sanii diinumaa caala. Addunyaa irraa wanti faayidaa qabaa yoo jiraatte, namni faayidaa qabus yoo jiraate, nama diin barsiisuu fi nama baratuudha. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu akkuma jaan san, namni caalmeyaan aalima taa'ee diin barsiisu irra caalu hin jiru. Ka mixiin goda galtuus, qurxummiin bishaan galtuus Rabbuma kadhattuuf jechuu. Ka mukaa citaan Rabbi kadhatuuf aalima malee hin jiru. Isinilleen arra yoo darasaa taatan, boru bakka Sheeh Muusaa buutanii nama qurxummii fi mixiin Rabbi kadhattuuf san taatanii hin baana. Arrumaahuu sadarkaan isin qabdanii fi sadarkaan warra isin jalaa hafee takkaa miti hin baanne. Dhuguma Rabbii gad deebitanii yoo laaltan, hiriyaan teessan ta gandatti hafte hedduun fuuteeti akaafaa fi jaartii jidduu dhumanii caa jala yeroo ta'an, ijoollee xiqqishoo takkaa caa ta'an baana. Ka ijoolleen mataa guddata isa caaltu isa bira teessuun baana. Isin har'a goblaa maleekaa yaabbattanii deemu jirtan, hiriyaan teessan harree yaabbattee deemu jirti. Nin sobee? Nama harree yaabbatuu fi ka goblaa maleekaa irra deemu kamtu caala? Isinii goblaa maleeykaa irra deemuutu caala jechuu. Ganama harree dikee itti naqee oyruu geeysa, hoggaa irraa darbe yaabbatee ari'aa kara manaa deebisaan baana. Isin ammoo yeroo bobbaa deemtanillee kabajaan goblaa maleeykaa irra deemtan. Yeroo gala deemtanillee kabajaan goblaa maleeykaa irra deemtan. Ta silaa nama yaachiftee hiriyaan teessan ta isin bira haftee fi isin arra dhuguma Rabbiitti yoo wal bira dhaabbattanillee wal hin fakkaattan. Bifaanillee wal hin fakkaattan, qaamaan wal hin fakkaattan, waa hundaan wal hin fakkaattan. Nama aakhiraadhaa bee fakkaata namni isin dhiiftanii biraa yaatan dillisan. Isin irra kana babbareedu kana maaliin Rabbi isin bareeche jennaan diin kanaan akka Rabbiin isin bareeche. Xuriin isin irra hin buutu, diliin isin irra hin buutu, guyyatti hoggu shan dhiqattan, diliillee ofirraa dhiqu jirtan, xuriillee ofirraa dhiqu jirtan, hundumaa ofirraa deemsisu jirtan hin baanu waan fokkattuu. Maaltu kana isin bareeche jennaan diin kanaa isin bareeche, diin ittiin bareeddan kana Rabbi addunyaa akhiraa ittiin isin haa milkeessu. Warra qadrii isaa firra beeku Rabbi isin haa godhu. Jaartiin faa waan nama dabraatii miti. Teeysan Rabbiin nama tokkoon kanu teeyseetuma isin eeydi. Turtee jalaa guddatte faa jee isin jalaa beekaatuma rahmata isinii godhuu kanne malee teeysan nam tokkoon fuudhuun jenuma teeyse. Ta ganaa dhalatteetu isaaniin male faa jee ta osoo isin eeyduu turte san yoo isinirraa illee kanne ta ganaa dhalattu Rabbiin isinii qaba. Dhalaan hin dabartu dachiin Rabbii namni ka jiru dubartii malee horuu dhiisee jirami. Ta ganda dhiiftanii yookaa laaltanii tanaatti jeettan san yoo namni fuudhellee qalbiin akka isin hin cabne jechuuf hin jaa. Waan garii turtee turteeti tun isaaniin hin maltu jee Rabbiin isin jalaa akkas godhaan baana. Saniif isin jabaadhaa dhiirti hoggu hundaahuu qaaliidha dhiirti hoggu hundaahuu barbaadamtuudha dhiirti hogguma hundaahuu wahuma mi'eessitti wanni isiin irraa badaatii fi wanni isiin balleessitus hin jiru ta hireedhaa Rabbiin isiniif tolcha akkuma Sheekh Mahammad Reefu jaan asif irraa kadhatanii yaa Rabbi hiree nuu tolchi jedhanii asif irraa kadhachuun hiree fi sirees walumaan firraa kadhachuun yeroon isii amma yeroo gooflaa maleekaa irraa tan kana du'aayin teessanillee likkittaati borummoo gooflaa maleekaan isin jalaa fudhatte anfaa namoo irra jalaa fudhatte irraa hin baanne. Asumaa deemnee bakka takka ga'uun ni jabaata. Dur gaara mul'ataa kana fagoo keetiin illikoo isheenii beekuun dhabanii. Illikoo fi hotar jidduu gaafaan ijoollee miilaan guyya tokkoon deema sheekha. Miilaaniin je akkasitti baddannoo irraa fagoo bar illikoo san. Guyya tokkoon deema amma makiinaan deemeetii mudhii na jettee asuu dhufuuf bar hedduu dadhabne amma. Dhiiroo gaafas akkamittiin akkasii jaba jee nama naa quudhuu dhabee nama naa quudhuu dhabee ifumaa ifii quudhee Adoo gaafas goblaa maleeykaa irraan deemu jiraan naa galte jedhe. Amma goblaa maleeykaa na jalaa fudhattee dhiyoo tan hanguma harimaa fi bakka gallu jidduu deddeemnutti miilli kun hundi na sollogee na dhume. Si galte? Gaafas bara kophee hin qabu lafaan deema bar sheekh. Niin jabaa waan ajaa'ibaatiin jee. Har'a isin kun dhuguma Rabbiitti bakka san jirtan. Goblaa maleeykaa irraa jirtan. Namni isin caalu yoo xayyaarallee yaabbate. Ka maleeykaa yaabbatuu fi ka xayyaara yaabbatu kamtu irra caala? Ka maleeykaa yaabbatu irra caala. Maleeykaa hoggu takka hin dilooyne laa ya'asuuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Isaan sanii gooflaa lafa isinii kaa irra deemu jirtanii bar. Yoo namni biraa xayyaarallee kore isin xayyaarri bakka maleeykaan deeytu dhaqaa? Hin dhaqu. Bakka maleeykaan deeytu xayyaarri hin dhaqu. Maleeykaan guyyaa as oolte galgala achii oli galta. Galgala achii gad buutee as oolte. Akkasii Bakka maleeykaan geesse takkaa xayyaarri ga'ee hin beeku. Warra xayyaaraatii ol isinumaa jira. Nama warra xayyaaraatii ol jiruutu isinii gooblaa lafa kaa'u jira. Darajaan tana caaltu ni jirti? Hin jirtuun baana. Kanaaf qadrii tana firratti wallaalinaa jabaadhaa. If dura malee if duuba laalinaa marshiin teessan if dura malee hin deetiroo kan seenne jabaattanii fuuldura deemuu ka qabdan asii fi achi deddeemtanii yeroollee gubuu hin qabdan. Sheekha irraa waan eegaltan hanga xumurtanitti obsaan teessanii waan eegaltan bakka eegaltanitti xumuruu danda'uudha qabdan. Qaraatii asii eegaltan bakka biraatiin yoo dheeyxan takkaa isinii gad jiran takkaa isin dura jiran kitaabni nama jalaa gaffaa'ee dhuma. Kitaaba eegalan bakkuma itti eegalanitti xumuruutu barbaachisa. Dur gaafa akka keessanii kana ijoollumma qabna kitaabaa sirran dhaqannu osuma achii fi achi deddeemnu dubbii reefuun tana Sheeh Mahammad gamasitti haasawan takka namni faxinni bakka hin gahu je sheeyni. Dur hoggaan sheekha jalaa kitaaba qarawan sheekuma jala naa gala kitaabni takkaa irra dhaqadhee hin beeku hoggaan gale irra hin dhaqadhu ofirraa hin dhiisa. Wanni san na miidhuu isii dhiyoo tanaan harkee hin baana. Silaa itti citee gaaf tokko qofaan gaafa illiko teenyu cittooynee beelooynee daaraa kutamnee kitaaba kanaa jechaan akka cittaa'ee jeera dhaqadhe. Kitaabumarraa kitaabni hangi naa gale hanga saniin baana. Sanuu beeki cittoo salaaleetiin irra dhaqadhe isaa jechaan akkana ta'e miti jee. Saniif kitaaba irra dhaqadhaa. Silkii ergattanii silkuma dhageeffachuu silkuma asitti ergattanii mana teessanii afaan kaayyachuu wanni akkasii hafuudha qabdi. Ilmiin kitaaba irra taa'uu hin qabdu qoma teessan keessa taa'uu qabdi jedhanii Sheeh Mahammad san dhaamu jiran. Arra Sheeh Mahammad biyya namaatii dhufan biyya namaa sanitti naahwiis, fiqiidhaas, hadiisaas ilaa sunanaan kitaabota hunda qaraa'isaa turan. Kitaabota qaraa'isan kana kitaaba qabaatanii osoo hin taane kitaaba dur damiira irraa deebisaa turan san qabaatanii osoo hin taane ka dur ajam jala katabatan san qabaatanii osoo hin taane qoma keessaa waan qabaniif qaraa'isaa turan. Kitaabni kuma isaan jaan nama jalaa illee ni gubata, biyya dhiiftee illee biraa biyyaa baata. Gaafa biraa biyyaa baate yookaa si jalaa gubatee yookaa galaanaan nyaadhamee gaafa dhabde ilmiin tee kutte jechuu. Akkas osoo hin taane ilmii kitaaba irrumaa qara'uuf laallatan malee jala katabattee ajam kitaaba kiyya irraa hin qara'aa abdii akkasiitiin yoo baratte rakkoodhaan baana. Jabaattanii qalbii teessan keessa qoma teessan keessatti sammuu teessan keessa waa walii qabachuu danda'uu qabdan. Dhaamsi guyyaa irraa isiniin namaa waa dhaamuu qaba malee namni isinii dhaamuun sirrii miti. Nuti dhufnee asit dhaamsa isinii dhaamuun silaa tanurra jirtu isinirraa waa fudhachuu malee isinii waa kennuu miti. Isin bakka maddaa jirtan, jallaaba jirtan, guyyaa irraa waan haree barachaa jirtan, guyyaa irraa hadiisaa Quraanaan dheengeemaa jirtan, Rabbii warra ittiin milkaa'e isin haa taasisu. Bismillaahi, warra ittiin milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Waan gaarii qabdanii, waan qaalii qabdanii hin wallaalin, haa jabeeffadhaa isiniin jechumaaf hangana dubbadhee beekaa. Isiniif galaami? Neeymaan raahaan akka bakka tana jirtu wallaahi bakka takka illee hin jirtu. Arra namaa kitaaba isinii bita, namaa silkii babbareedduu isinii bita, uffata bareedaa namaa isinii bita, borummoo isiniitu silkiis namaa bituu ta'a. Isinii uffata namaa bituu ta'a. Jaartiin guftaan dhabe as kanniin, jiidhaan dhabe as kanniin, huccuu xuraa'e saabuna fidiin, huccuu cirame huccuu haaree fitiin, ganaa dhagaafiin akka naa kiriimuun karis zaliil isin kaa'u teessiin baana. Arra nama hirkattanii jiraachuuf jirtaniimi ganaadha ijoolleenis ol yaatee taanii taan asiin buutee asiin kortee achiin isin buutee, tanaa huccuu biti, tanaa maal biti, tanaa akkana ta'i, tanaa akkas ta'in gaafiin zaliil isin gootiin baana. Arra haa jirtan, eessa ooltan, eessa bultanii namni isin gaafatu hin jiru. Yoo isinummaa yeroo teessan qorqodattanii leecalloo qabaattanii barattan, sheekaa sheeka akkanaa qabdan. Isinii kana yoo isinummaan fiddooftan malee wanti isinirraa irratti takka hin jirtu. Hin laafinaa, jabaadhaa. Tun ni'imaadha irraa gaafatamtan. Ni'imaan dargaggummaa sani, ni'imaan boqonnaa arkachuudhaatis sani, lachuuta guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu teenyu akka gaafii jalaa itti gaafatama jalaa ittiin baanu haa jabaannu isiniin jechaa, obboleessa kiyya kabajamaaf jaalatamaa Sheekh Khadiir Muhammadiitu asitti nu biratti argama. Isaan haa salaamtaa isiniin ja'anii isaan isin afeera gara kiyyaan isinirralleen ture, dhiifama naa godhaa, reefuun himadhe kan waa dheereysu. Isaanii wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, sheeyni keenya Shee Muusaan hoggaa ol seennu hokkoflaatuma ol seenne. Eega ol seenne immoo niis gagammannee gammachuu keessa imimmaan illee buufne. Mee sheekha Rabbi umurii nu haa dheeressu. Aalimni hoggaa aalima jaallatu namatti tola moo namatti hin tolu? Sheeyni osoo haasa'u isaa keessatti hogguu waa'ee Shee Aman Watarkaatu imimmaan buusan. Mee guuta takka takbirtaa yaa. Natti tole dubbiin sun. If qabuu dadhabnee sheeyni imimmaan buusee nullee imimmaan buusise. Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Umrii Shee Muusaa nu haa dheeressu. Isin warri Shee Muusaa sheekha addunyaan guutuun jaalattu, sheekha hayyuu tawxiida biyya barsiisu, sheekha tawhiidaan biyya teenya tana nuuf faahe, ka sheyxaanni mitira meeqa irraa dheeysu. Zamana arraan tanaa Umar hin jiru. Umar zamana Shee Muusaa ta'uu beektanii isin? Umar zamana kanaa Shee Muusaa su'aalaati duuba. Ka karaa inni bahe sheyxaanni hin baane. Ka yoo Shee Muusaan asiin dhufe firqaan gamanaan ceetee duraa baatu. Ka rakkoon takka hoggaa dhufte rakkoo biyya teenyaatiif adda durummaadhaan iyyuu Shee Muusaa su'aalaati. Takbiirtaan isaa mee? Baga Rabbiin carraa Shee Muusaa su'aalaa jala barachuu isinii qoode, mee ifumaafuu alhamdulillaahi jaa. Wallaahi thumma wallaahi, isin warri asi baratu jirtan carraa qabeessa. Rabbii carraa bareedaa kan isinii qoode, Rabbi sheekha nu keessatti umrii nu haa dheeressu. Shee Muusaa su'aalaa ani akka kiyyatti hanqan dhufee sheekha jala taa'ee baradhutti kitaabban sheeni barsiisu khuzii irraa jalqabee ilaa hanga irshaaditti harka kiyyaanin jalaa barreeffadhe. Waraabbii sheekaa dhaggeeffadheetiin baane qorqodee akka waan sheeka jala taa'u jirutti. Tafsiira sheekaa qul a'uuzu irraa ilaa suuraa baqaraatti gurraan dhaggeeffadheetiin sirriitti tafsiira sheekaa guutuu barreessee kashee Muusaa jecha kaa'ee jiraan isiniin jedha. Maaliif sheeka hedduun jaaladha. Hanqaan dhufee jala taa'ee waan Rabbi naa laaffise dabaladhee kaniin baradhe sunillee waraqaa shahaadaa biraa fudhadhu je'eetiin obsa dhabee bakkaan jiru aqiidaa sheekaa guutuu jalaa barreeffadheen baana. Isin garuu Rabbi isinii qoodeeti duuban jirtanii mushaafaa fuuldura sheekaa teessanii irraa barreeffattanii qara'uu jirtanii waan namni hedduun halaala taa'ee arra ni beeytanii isin. Waraabbiin addunyaa tana guututti iddoo garagaraatti facaatee darasoonni majliisa hedduu jiran kan matnii irraa qaraasisuu jiran aqiidaa hedduu waraabbii Shee Muusaa ta'uu beektanii isin. Kanuma kanaami. Tafsiirri Shee Muusaa as qofaa hin beekan inni fayyaduu jiru. Addunyaa guutuu darasaa meeqaatii taniin an beeku. Waraabbii Shee Muusaa dhaggeeffattee majliisa barsiiftiin baana darasaa matnii qaraasifti. Hundaafuu ani wanni isin hin ja'u. Ni'imaa Rabbiin isinii kannee jala isin kaa'e hin dagatina. Rabbi irraa isin haa fayyadu. Warra Shee Musaa dhaalee caale Rabbi isin haa godhu. Warra Shee Musaa dhaalee caale Rabbi isin haa godhu. Sheekha Rabbi umrii nu haa dheereysu. Sunsumni biyya teenyaa gurguddaan sadihii jechaa turre. Tokko Shee Adam Tuulaati addunyaa irraa deeme Rabbi jannata haa kennuufi. Kaan Shee Ahmad Watarii sadaffaan Shee Musaa Su'aalaati. Lama gurguddootu nu keessatti hafe. Mee Rabbi umrii nu haa dheereysu. Rabbi umrii nu haa dheereysu. Umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Amina amiin. Sheekha keenya haarawa finnee dhufne Sheekh Muhammad Tawfiq Rabbi umrii isaa nu haa dheereysu. Qubsuma isaanii bareedduu Rabbi nu haa godhuuf. Amina amiin. Sagantaa bareedduu tana aalimas alarraa galchee ka takkaan rafin baatii meeqa mana isaatti hin galin ka diiniif lafa'uu jiru bakka darasaa deemee imimmaan buusuu jiru obboleessa kiyya Mushid Anas Muhammad Rabbi umrii isaa nu haa dheereessu. Amina amiin. Hunduma keenyaa nu haa gammachiisu. Sheekha gubbaa dhaabbatanii lallabuun gaa dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maalumaan jaabatu. Anaa dhufuu dhageessanii jiru. Sheekha gadi mataa. Anaa dhufuu baga dhuftan kaa biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa rabbi sinaa laguu irraa boruus dadarkaa teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa sin jaaladhaa sheekha ruhee fidaaka arkanne diin islaamaa Arkanne diin islaamaa diin diin hundarra caalu barannee wal barsiifne ittiin ollee habu bilaashii arkachuudhaaf qadrii isaa wallaallu ol kaane wal kaafne barannee barsiisuudhaaf haa yaallu sabrii fi sabaataas haa kadhannu. Sabrii fi thabaataas haa kadhannu. Allahumma ansurna alal kaafiriin. Akka keenya laalte meeqan nuun qabini. Nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nuun as. Osoo lubbuun jirru nuun as. Osoo lubbuun jirru. Fidaa sheekotii biyyaa. Fidaa ulamaa biyyaa haa baatu lubbuun tiyyaa kan diinni hidhee midhe hiraarsuun humallee godhuuf baadhu na booya garaan kiyya isaan baanniin fayyaa yookaan halkan yaadaan gubachuu malee naan toltu jiruun tiyya yaadaan gubachuu malee naan toltu yaadaan gubachuu malee naan toltu Abdiin teenya sumarraa boru nu waswaasa. Osoo nu beekanii tahuu hizbii isaa. Nutti bobbaasanii loltuu jassaasa. Akka roobaan nutti roobsan rasaasa. Xiqqaa guddaa nu godhanii basaasa. Wal amanuu dhiiseen namuu hasaasa. Durin jirreen guutte tunis tabaasa. Ni lallabaa maal sodaafiin hasaasa. Yaa kan kaleessa na baase har'as. Yaa kan kaleessa na baase har'as na baase. Akkas keessa turre as geenye har'a akka sheeni keenya baananii nagayaan kara feene bobbaanee galu jirra. Mee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah karaa barree jirra. Waliis barree waliis agarree jirra. Yoo Rabbiin keenya fedhe hijaabni nu jidduu ka'e ganaa walirra deemna. Sheekonni keenya dheengadda dhufanii nu bira oolan har'a nu dhufee bira oole ammas guyyaa itti aanu isaanii dhufa. Ammas nutti aansee dhufa lakkii nutti deebi'a amma isheen hin dhufne ammas. Yoo sheekan laffaanu nu irraa dhufa inshaallah. Ganaa walirra yaana waan ta'eef arraan daaraa isiniin kunnu Sa'aalleen sa'a laaqanaa dhufne, laaqanallee nyaanne beela jirtan, qaraattii jirtan, eega nama kaaftan hanga ammaatti dadhabbiis qabdan, kitaaballee irra dhaqachuu feetan, warri darsii gadi hin xumurinillee xumurachuu feetan, darsiillee isin jala addaan murre waa hundaafuu dhiifama guddaa isiniin jechaa. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ayyee namni salaamma tokko biraa hafe. Adam tokko feerru. Asitti himi. Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teeysan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan kaa biyya teeysan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teeysan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaakaa. Bahrul Uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa Laangee keessa teessoon isa ottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Bahrul Uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa Laangee keessa teessoon isa ottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Anaa dhufuu baga dhuftan nagaani onnerra isin jalanna dhugaani isin eekkaa ji'a Ramadaani buufate isan jarjarfanne hundaani manguddoo fi haawwan xiqqaa guddaani qeeroof garreen machoota mahabbaani jaalala teessaniif ilma abbaani wal dorgommiin dhuufan mana bahaani Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaani duniyaa fi diniini. Biiti teeysan si yaadde Itoophiyaani keessaa Oromiyaani yaada keessan baasuuf dhufe guyyaani wal arguudhaaf dhuftan biyya biyyaani wal qunnamuuf deemtan sanaaf namaani biyya ba'uun keessan firdii rahmaani nyaata bishaan keessan biyya dhumnaani arras gaduun keessan firdii rahmaani nyaata bishaan keessan masrii dhumnaani gammadde baabiitii isin dhufnaani dukkanti wallaalaa irraa humnaani tan dhibanii dadhabatan humnaani arra kufuu deemti isin dhufnaani waanun galchuu Rabbi dheebuu tanaani siisin galchuu burqaa guddaa kanaani osoo sirraan dhuyne abbaaf ilmaanin madda burqaan goyne bonaa gannaani yaa kan namaan gannatiif gannaani haalee waan arganne dhabnaan hannaani san sabbarree nuu sirra kaayyannaani shayma mannuu laatte si waywaannaani milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani tolchiif jiruu isaanii milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani nusa shukran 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 jennaani tolchiif jiruu isaanii. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaladhaa sheekha ruuhii fidaakaa. Afrikaa jalchifatte nuuf Ameerikaa lakkeefte rakkoo keessaa nu baasuu lubbuu tantee rakkeefte. Qawmitee yaada baaftee tayyaadaniif hukkiifte simbiftuu nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte masriirraa as guluufte urgoyte laangee dhuufte laangee keessaas guluufte baadiyyattis galluufte har'a waan jennuun beeynu gammachuun teenuute si wal nuuf geesse dhuufte gammachuu wal fufuute milkii mul'attu dhuufte laangee gabbuute gaddaaf yaaddoo wal guurte qarretti qarte duute qarretti qarte duute. Barattanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'uu garaani osoo garaan siin fageessin si fageessaa karaani umriin dheerattee lubbumaan turraani turte turte siifni dhufti taraani hangam fagaatee fagaatus karaani haalee biyyaa isin baasus jarraani haalalarraa miidhamtanis darraani Rabbiin tursiisee sin gahee har'aani isin irraa guutuu dhufee carraani biyyatti deebii dammaatii warraani Rabbiin sumaaf tumsatti sabbarraani siif dabalaa tarkatteef shakkarraani faaruun tansaatii nu gahee har'aani sin simachuuf onnee bannee dharraani keessa qufadhaa seenaa har'aani nu lachuutu nuuf tole lol carraani onnee seenaa har'aani nu lachuutu nuuf tole lol carraani onnee seenaa har'aani. Keessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaaka. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Ameerikaa firra dhaggeeftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sin haa dhaqu warra bulbulta dirqa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuhii fidaaka. Garaani obsa dhabnee hurgufame garaani yaada keessan guggubanne dharraani nuu namni dhuufinsa keessan garraani quubsifne diinii isinirra burraani sammuu gaddaan tumte diiniin karraani faaruun tansaatii nu gahe arraani laangee miidhaa miidhamte sabbaraani Rabbiin irraa guutee toleef jarraani sheeyni dhufee laangee seenee karraani Masrii dhufee laangey seenee karraani laangey toleef carraani. Masrii dhufee laangey seenee karraani laangey toleef carraani. Laangey toleef carraani. Laangey toleef carraani. Milkiin dhufaa dhuftu isin jalaani yaa sheema makkoo sin arkin balaani. An haa galuu baga galtan galaani namni akka keessaan hin tolu alaani biyya taa'ee diin barsiisuun malaani xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani bahaaf dhihaa hunda keessaa balaani hanga fi kibba gubbaaf jalaani miila fardaan qilleensaa fi lafaani urjiin diin islaam tan lafaa ifaani gofla maleykaarra deemaa dhufaani ilmi baruu fi sin jala kufaani halkan guyyaa barumsatti fufaani dhukkubullee majlisarraa nafaani obruun isaanii kitaaba kalama kafaani halkan guyyaa safaafan akaafaniin kufaani hanga ilmii fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani qaama guddaa cufaa. Keessummaan qophaa'anii jedhanii. Beeytanii. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi si sadarkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka qeyroof qarreen laangayyaa hormoota yaalmaan jarraa abbaa gadaa gootota yaalmaan eleemoo qilxumee mahoota baddaa malee gadda keessa algoota waan isaan dur godhan irraas ni goota hin boo'inii hin gaddinii hojjedhu kaani moota boche namni arra argate goota diintuu qabdaa abaa'otaaf abbootan laangee duris biyyuma ulamoota abbaan duruu biyya ulamoota laangees duruu biyya ulamoota biyya ilmiif ulamaaf laattu boota jarraaf cinaa dursa argatte qooda biyya tan gabrummaas baatteen teenye barboota tan dursa falmatte darbuuf argoota qallamii cabsanii ittiin godhuuf gabroota elemoo qilxuudha dureen gootoota jarraa wajjin qabsaa'uti duroota jarri lachuu asii bahan kormoota lammiif janii hif kannanii ni beeyta jannataa nuuf haa gammachiisu gooyta firdaus irraa nuuf haa kennuufi boota firdaus irraa nuuf haa kennuufi boota. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa firra rakkiftanii deemuu Ameerikaa Rabbi sin haa dhaqu warra borkuu sadarkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa siin jaaladhaa sheekha ruuxii fidaaka hawwiin abdiin guutame ni dhugooma as geenye kan wal fixuu keenya toomaan hunda dursee Rabbitu galatooma jazaa walii wallaaluunis harrooma Sheekh Jamal Aliyyi hayyuu qarooma yaadaaf qabeenyaan nu bursiiftan sooma horaa bulaa ammallee nu durooma Sheekh Usman Durrii hayyuu qarooma Sheekh Usman Durrii hayyuu qarooma baabaa kooyaa sheekha kooyaa qarooma umrii nu dheeradhaa horaa durooma bara isiniin nu qabbaneesse qooma nageenya nu buuftanii nu wayyoo.